خنا دمسان دمي ولو دم ولو خينياتي جيتين مقات تخنسي قال دمي ولو خينياتي كتاب الجسم مقات تخنه خجتو شير غودي انيس ولو خجتو شير غودي دين قد غرتي أكفري تافتي المان لنجسو ديغا راسر فچاسني بكر فن دوركني غرتي مخ خيسه منغدو خبجمتو سن فچاسني أمارة فتني چرچي غبدني مار غبدني نونجچو ترني اتيان سودان حررگه جولله دلگچو ديمتو مسكينه غرتي امه ماتي خيان جراچسا harkaa fi afaan idduttiin maatii xiyya jiraachisa jee shifeerrotii halkan irriiba dhabdee bishaan firra naqaa ilmaan guddifachuu kararra deemtu sigale joollee bishaan san qacalee san qaxara cabsanii jiru kararratti reefi isaanii kabajallee dhabee kararra taa'u ture viidiyoo fi footoon jira arkitanii jirtanii arrammoo ummata kabajamaa jaalatamaa durirraa qabee haga arratti roorroon irraan dhaabbatin ajjeechaan irraan dhaabbatin takkaa namni misooma walloo dubbate hin jiru takkaa namni walloo hospitaala ijaare hin jiru ummanni kun hospitaala nun gaafanne karaa jaarruuf nun gaafanne sagalee taanee fi cinaa dhaabbannee roorroo isiniif jirra anis walloo dhimmi walloo dhimma waloo keenyaati jennee akka dhaabbannuuf qofa nu gaafatanii koottaa nu lolallee nu gargaaraa jechaa jiranii anis walloo jennee hamileedhaan ummata kana duuba dhaabbachuu qofa wanni isaan nu gaafatan sagalee isaanii taane arra beeyladaa nama isaanii fixaniiti beeyladaa afaan hin beeyne ummata gara jabeeyyi waanuma wallagga godhu jiran sigale waanuma wallagga ummata jaalatamaa oromoo wallaggaa kanarra godhu jiran ummata kabajamaa wallurrattis godhu jiranii yaa oromootiyya wallaggatti horii sirraa ajjeesanii wallotti siidaa siidhaabaan jiran wallotti horuma sirraa fixu jiran gujitti tanuma godhuu turan baale keessatti tanuma godhuu turan arsii keessatti tanuma godhuu turan loon 50 nama tokko duraa ibiddatti qaan shane deeggarta janii arsii keessatti harargee keessattis tanuma godhuu turanii ichiin soomaleetu isin dhaye janii soomaleetti ol qajeelchan rakkoon teenyaahuu takka nutilleen tokko diinni keenyalleen tokko nuti maaliif wal qoonna jiif gaafadhu mee maaliif gandummaa wal nyaanna jiif gaafadhu hogii arsii keessatti loon ajjeesanii wallo keessatti isin diina kiyyaa ejjechuu isinitti argisiisu jira ati garuu gartee wal hirteeti oromoo biyya bulcha maarree biyya bulchaadhaan gartee wal burjaajeessu jirta arra ummata walloo kabajamaa kana sigale ummata takkaa gartee roorroo harka kennateen beeyne ummata takkaa falmachuu malee gartee nama jala kufeen beeyne kan tokkichi isaa dhibba galaafatu namni tokkichi walloo dhibba galaafata diina isaa wallahi ummata jilba ifidhee lolu ka waraana jaarraa abbaa gadaa sanii yoo duuba kanaa dhawamne jannatan seennu fuula kana dura kallachaan malee takkaa walloo asii dhawamteen beeytu namni asii dhawamu osoo dheeyisuu dhawamaa walloo takkaa asii malee dhawamteen beeytu ummata gartee kallacha isaanii rasaasaa kennee daangaa oromiyaa guutuu kana warra haabaa kan rabbi oromoo sodaachise kana warra haabaa kan dhufaa dabraan nuun sodaachisu kana amma oromoo guutuu abiyyi maaliin sodaachu warra haabaa isinii dhufu jira warri haabaa nu dhufe wayyo warri haabaa nu dhufe nu dhumat way warra haabaa kanatti gartee daangaa dakaate isee ichitti fincaan firra fixattee warri haabaa dhufurra kunummaan way warri haabaa dhufe jettee ati iyyitu wallo garuu dura taa'eeti sigale aragu jira
dallaya oromiyaati wallo jechuudha. Kanaafin dhimmi wallo dhimma walooti maqaa jiru kenneefi waloo keenya wallo cabnaan capa oromiyaati, capa wallaggaati, capa harargeeti, capa arsiiti, capa jimmaati, capa illuuti, capa shawaati. Wallahi wallo cabnaan lal namni khabeeku wallo laadeeru khabeeku wallo amma Soomalee harargee fi baale biratti Soomalee lolli Soomalee nuu tapha wal beeyna wal keessa guddanne garummaa Amaara lolli isaanii nutti differenti ta'uu malchiisa walloof garuu taphaa jechuudha. Dallaya keenya jechuudha. Warra kaabaa kan mataa qabatte warra kaabaa yoo si dubbatan bakka nyaatallee dhiiftee dhugaatii dhiiftee kaatee fiidu kana ummata walloo kanaatu gartee dallaya ta'e nu eeguudha. Ummata kanaaf yoo sagaleen taane bu'aan keenya maali? Mee bu'aan keenya maali natti himi? Bu'aan kee maali? Sigal ati mootummaa eeydu, ati mootummaa deeggartu, ati mootummaa mormitu. Sigal mootummaa ati deeggartu bar namni qabeerraa taa'uun hin jiru ummata kanaa beeyta. Yaa Qushaash silaa Finfinnee ati poosti gootu tana sakandi walis siimarti fannoon dhufteeti. Wallo bira gakkutuu dadhabdeeti beeyta. Kan waan gootu wallaaltee waan dhiifte wallaaltee gartee loon afaan hin beeyne beelada afaan hin beeyne harkaa fixu jirti jechuun ummata walloo harka. Ishee faayidaa teessanuun beeytan. Wanni mootummaa deeggarra jettan tun faayidaa teessanuun beeytan. Arra wanni gartee tokko gaddeemuu dadhabeef shawaa tana seenuu dadhabeef maali? Wanni gartee daabloos abiyyi khayfiin juu batachee wallo dhaqeef maali? Maal haasee guyyaa wallo dhaqe san ani isinii katabeetiin ture. Rabbi sodaadhaa fannoon isin keessa baatee natti hin dhufin hin jenne. Sigal ummata akkasitti gartee ati ka bilziqinnaa deeggartus bilziqinnaa fillee dallaya ta'e kana ati ka bilziqinnaa mormitus ka gartee achitti warra kaabaa sodaattus ummata oromiyaa guutuu dallaya ta'e kana sigale arra gartee ati dallaala irratti taataa jechuudha. Dallaale siyaasa irratti dalaguchuu barbaaddaa jechuudha. Sigale maarree ajjeese miitirkishoo ajjeese lakkii mootummaa mormuus lakkii fannoo mootummaa ajjeese mootummaa deeggaruus fannoo ajjeese no fannoon feete ajjeeftu fannoo ajjeese. Anamma warra mootummaa mormuumi fannoo ajjeese yoo barbaadde fannoon dhugaa sun sigale gabbaatee ibsa baaftee nuu miti haa jettu. Sigale nuu miti haa jettu. An Oromoo caalaa wanni nan filadhu hin jirtu. Sigala Oromoo caalaa wanni nan filadhu hin jirtu. Sigala waboo keeysaan beeka. Dhimma walii san garuu waan hin keeysan beeneef ummata kiyya irratti gartee fannoo tanaa miti fannoo diinni wanni walii filuuf hin jirtu jechuudha. Wanni diina filadhuuf hin jirtu fannoo ajjeese fannootu ummata loon ummata keenyaa fixa. Yoo barbaadde fannoon dhugaa sun gabbaatee lakkii nuti waan kana keessa hin jirru. Lakkii nuu miti haa jettee ibsa baaftu. Haga hagasitti an akkaan itti beekutti fannootu ummata Oromoo roorrisee namni ummata kiyya roorrisee diina kiyyaa jedhu. Ummata kiyyaa wajjin dura dhaabbee ummata kiyya irraa difeendi godha jedhu. Ummata kiyya difeendi godha jedhu. Sanifu anis wallo warri jettu waalaikum salam jaalzize baga nagaan dhufta anis wallo kajettu wallo jechuu waloodha wallo jechuun ganaa waloodha anis wallo kajettu sheer godhi sagalee ummata keenyaa ta'e hamilee ta'e wallo maallaqa nu gaafachaa jirtu wallo gargaarsa nu gaafachaa jirtu rasaasa naabiti jechaa jirtu. Sigale tokkicha qabduun dhibba galaafatti. Sigale ummata ifiifuu osoo numaa sin gaafatin dallaya sii ta'u kana ati sagaleetti qusatta. Ati isaanii sagalee ta'uu dhiifta.
sigal yoo nuti walin taane yoo nuti walin dhageenye yoo nuti walin taane eenyuuf taana eenyuun nuuta naa himaame sigal saniifu ummata keenya ka wallootiif iyyuu qabdanii jechuudha akkuma dheengadda dhaabbannee Arsii iyyin Harargee iyyin sigale Wallaggaa iyyin Shawaadhaaf iyyin sigale gaafa gadaa Karrayyuu rashanan iyyin ara loon wallootu rashanamaa jira loon ichirna rashanamaa jiran sun loon Oromoo rashanamu jira qabeenya keenya rashanamu jira sigale obboleeyyan keenya ittiin barata ittiin nyaata ittiin dhuga ittiin daaraba kana gartee Oromoo miskireessu jiranii jechuudha akkuma dakatana qamadii ilmi Minilik gartee qamadii gurgurachuu ummata Arsii dhoorke jimaa gurgurachuu ummata Harargee dhoorke sigale diinagdeedhaan akka gaarii cabsu isaanii diinagdeedhaan ummata obboleeyyan Abiyyi diinagdeedhaan ummata Oromoo cabsuudhaaf diinagdee ummata Oromoo beelada afaan hin beekne fixu jiranii jechuudha sigale tana wanni ichi aliif jennuun jirtu jechuudha fannoo fixeen fannoo fixe sigal fannoo tana ka ummata irraa dhorkuu qabu eenyu mootummaadha fedhu fannoo mootummaa ta'a fedhu fannoo mirga sabafiitiif loltu ta'a ka nageenya kabachiisuu qabu qaallicha mootummaa ifiinjuu kanaa jechuudha sigal tanaaf mootummaa jechaa ollaa kanaafi gartee kun isiniin tahu jala dhumtanii gatiin qabu sigal daafeedha simmadaalu Oromootii ilma kiyyallee jettee himachuun kana sirratti haraami wanni siin jennuuf kanaa sigal osoo ati ilma kiyya jettu kun ichiin harkasi haawu kun asiin harkasi haawu daangaan kee qabeenyi kee zarafamu sigal nageenyi kee dhabamu shamarran kee gudeedama buqqaan sigal mee kana ilma jettaa ka ilmii nuti takkaan beeyne nu baase kanaafu ummata keenya ka wallootiif tokkummaan dhaabbannu anis wallo akka dheengadda jecha anis Arsii juu kana gaffinnee anis Arsii bakka takkaa jennetti anis wallo jechuu qabnaa sigal waan amma ijoolleen asirraa nuti walloo maatirqishoo jettee miidiyaa irraa haasoitu waan akkanaa kana laalinaa yaabboleeyyan anaa isiniin jee waan akkanarraa guddadha namni na caalaa wanni miidiyaa irraa arrabsite hin jiru fuula kana ganna deebisanii ol na deebisanii waan hin nyaadhe hunda na keessaa diddiisanii namni na caalaa arrabsame hin jiru an kaniin loluuf kaniin dhaabbadhuuf ummata kiyyaa fi malee waan miidiyaa irraa nama arrabsaatii fi miti sigal waan miidiyaa irraa tokkummaa Oromoo diigaatii maaliif beeyte wanni kun yoo mindaan kafalamee fi kana godhatte maaliif beeyte yoo deeninnatiin Itoophiyaa qunnamu jiraate maaliif beeyte yoo qonsilaan Itoophiyaatii fi inni wajjin dalagu jiraata yeroo kamiyyuu nama guyyaa ati rakkattu nama guyyaa ati cinqamu jirtu nama guyyaa ati boohu jirtu ajandaa birootiin si keessa deemu nama sawwaatu duuba jira sigal saniifu ummata keenya isaan fixanii arra nama sagaleen nurraa wareegame innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun rabbi rahmata haa godhu rabbi shahiide haa godhu rabbi gartee sahaabota warra haqa fidirra du'anii warra amantii tana gadhaaban buuf lubbuu isaanii dabransanii wajji rabbi haa kaasu rabbi shahiidummaa isaanii irraa haqee balu jechuudha haqa isaanii irra du'an waan isaaniitiif du'an daangaa namaan dhayin naman zaraf osoon tiifachuu jiranii osoon gartee nagayaan biyya isaa keessa shaajee zinnaaras qawwee isaa hidhatee shaajechuu jiruuti dhufanii ajjeesan haqa sarratti osoo loluuti akka wantitti lafarra afee ajjeesan oggii jennu laal dhiirtii harka kennatteen duune beeka akka qonxariin lafarra afeeti sigala rasaasni gaa dabeessa rasaasa jechuun dabeessa gootaas numa jeefti sigala silaa osoo warri rasaasa tolchisuun akka luyna dabeessa qofa jeeftu tolchite gaarii rasaasni dabeessa waan taateef gootaas numa kufifti akkasi gootonni keenya nam sagaleen nurraa kufee sagaltama kuffiseeti
sagal kufee jechuudha. Rabbi rahmata haa godhu, Rabbi jannataan isaan haa qananiisu, fuulli Rabbi itti haa tolu, dilii isaanii maasiyaa isaanii hundaa'u Rabbi haa araaramuuf, maatii fi ummata Oromoo guutuuf jajjabina Rabbi haa kennu. Keessattuu ijoolleen Oromoodhaa tanichi jirtan gartee maatii warra sanii tajaajilu, gargaaru, Oromoota birootti iyyachuu yeroon isaanii amma. Yeroon amma ijoollee walloo isin wal qabdanii maal adeero Oromoo wal qabdi. Walloo qoftii waliin qabdu. Nu hundaa wal qabdu. Atiin harrakkana jettu dheengadda Harargee iyyuu turte. Atiin harrakkana jettu aaraatu kana si godhanii hin beeku. Akka ati feetu akka ifii fedhan qaama firraa'uun harkatanii jette Oromoo. Yeroo takka takka akka ati feetu siin ta'u. Akka yeroon feetu ta'uu qabdaatiis. Akkiniin an fedhu hummaan taane jettee yaadi yaa bireedaa yaa bireedduuti naasiin jee waan kana naa keessa ture. Akkiniin an fedhu maan taane jeetiin rifeensi xiyyalaa kaasirra taa'u. Kayoo ija keessa na laale dubri kun fincaan fi qabuu hin dandeenyeeti. Malaaxee sigal koriidarii abiyyi san na fakkaate jechuma ta'a. Kana hunda maal irratti akkas ta'e akkiniin an fedhu maaliif hin taane jeetiin rakkachuu ture nama hundaa wajjin garuu akka yeroon sun feetuutu ta'a malee akka ati feetu hin ta'u. Saniifu gartee warri mufattanis warri kana taatanis itti dhiisa. Nu hundinuu gartee miidhaan tanuma gartee wallo jirtuutu Wallaggaas jira. Tanuma wallo jirtuu Wallaggaas jira. Oromoo diinni isiitiis tokko. Rakkoon isiitiis takka. Diinni isii sirna. Diinni isii sirnaa jechuudha. Sirna. Kan irratti xiyyeeffachuu qabdu sirna. Kan sijjeessu jiru sirna. Kan ati firraa jijjiiruu qabdu sirna. Kanarratti gartee waliin hojjechuu walloo waloodha eegee jenne waliin hojjechuun yeroon isaa amma. Yeroo amma gartee kaan abalumaarreen taane miitirkishoo sagalee nuun taane nutuu haa ta'e gayaadha. Mee dura kanuma ta'e kana sheer godhi addunyaa waliin gahe. Huggii sheeriin heddummaatti nama miidiyaa ni beekta ifiin dhufee sii taa'e. Irra guddaan sheekotii manzaraa faan ni beekta. Sheerii fi laayikitti amanan. Namuma wallo jee hunda uzuu sheer gootee dachiin balleessitee baxaabbate. Wayy arraa ajandaa bireedaa jira. Keetii sheerii dilata nan dabrin jee ceeyaa dhufaa. Nan dabrin jee ceeyaa dhufaa. Wallaahi billaahi wallo hijaani kafalatti mini kafalatti. Arraa miti arra kan miidiyaan jiru kanaa miti arra kan gartee namni Suudii taa'ee aanaa caffatti haasa'uu miti arra kan namni Ameerikaa taa'ee wallo bilbilee gartee sheekaa butaa nam meeqaa du'e nam sagalii nurraa du'e bar anichi harka kiyyaaniin dawwalee namaan ichi beeku dawwalee sheekha nama meeqa nama sagal dhabne bararra shahiidee taane Rabbi rahmataa godhu. Garuu wanni si gammachiisu walloos gartee afaan itti qabattee taa'u jirti si galee waa hedduu naasa'e si galee garaa si qabbaneessan uummanna kun si galee wallo bar lola irratti hin gorsitu lolaa fi ibaada irratti walloon gorsitu si galee duraan Rabbi gorsee uumu si galee mee namuma wallotti hadiisa himu dhaga'e. Ummanni isaanii hundi ozoon gartee garaa haadhaa keessaa gaddeemu amma yatasaaluun aanin nabeel aziim jecha gadhalata ilmaan isaanii hundinuu salaatuma eegala ichi booda lolasaa eegala sigal isaan lolaan namatti wallo nam sagal kufe jechuun bakka birootii 900 takkaa 90 kufe jechuudha lolli sun lola fooyyee miti namni wallo namni sagal dhawame jechuun sigale akka waraana Ameerikaa huggii Yamanitti argan waraanni Ameerikaa hagam takka professional akkas jechuudha sigale saniifu ummanni keenya cimtanii gartee ummata walloo keenya kana bira dhaabbachuun yeroon isaa ammaa jechuudha yoo nuti waliin dhaabbanne
mootummaa sin qabnu silaa mootummaa qabaannee sirna saba kana tajaajilu sirna ummata kana dhageeffatu qabaatte maaliif kunnarratti jettee bulchoota aanaa bulchoota godinaa haga naannoon baatutti haga federaalaan baatutti gaafattaa mootuu warri wanni jaaratan kun ammala gaachina sirnaa jedhanii warra sirna tajaajilu malee hojjetaas haa ta'u hojjettuus haa ta'u warra sirna tajaajilu malee warri saba tajaajilu hin jiru. Arra silaa namni sagal dhumee beeyladaan hangas fakkaattu sun beeyladaan gartee arra miliyeenaan horiin dhume sun sangoonni dhume sun yoo xiqqaate miliyeena meeqa baay'ee ta'u godina Walloo guutuu ni tahaa jechuudha. Horiin dhume sun hundinuu silaa arra bakka bu'aan ummataa gaarii hin jiraate. Bakka bu'aa PP ozoon hin taane. Bakka bu'aa sirnaa ozoon hin taane. Osoo bakka bu'aan ummataa jiraate federaalatti iyyee walgahii qabsiisuu danda'a. Caffee naannoo sanitti iyyee walgahii qabsiisuu danda'a. Tanaafi sirna siin malu hin jaaranne ilmi kee biyya bulchuutti hin jiru. Wanni siin jennuuf tanaa jechuudha. Dhiyoo tana as biyyaan hin jiru kanatti gaangistarri harkarroo qotee bulaan horsiisu itti seenanii dhawan harkarroon afurii mookkan haga gaangistara san qabanii heera dhiyeessanitti bulchoonni magaalaa bulchoonni sitii bulchoonni aanaadhaa tokko osoo manatti hin galin poolisa jettamoo hanga naashinaal gaardii ajajanii jara san bakka isaan seenanii fuudhanii qawwee jarri sun namaan gatee fi isaanis mana murtii geessanii. Arra garuu Wallootti namni sagal kabajamaan lubbuu dhabee beeyladaan hangas geessu sun rasaasaan rukutamtee kun booji'amanii sigale kun saamamanii kutanii namni dubbate hin jiru. Raayyaan ittisaa tokko ka dubbate hin jiru. Gaachanni sirnaa tokko ka dubbate hin jiru. Sigale Wallootti waan jedhaniitu muusanii. Tanaafi nuti wal malee mootummaa sin qabnu wanni sin jennuuf tanaa. Namni wal qabu wal komata malee waliin jibbu. Walirratti ololu wajji olola malee. Tanaafi tokkummaa keetii deebii sin jedhu. Oromoo khamiidhe tokkummaa dhabuusaati. Ka sodaatamuu dheengadda gartee akkasitti qeeroo tara takka jennaan namni kana ficcaan oppiidiyoon firra fixxusan sodaasan kan oppiidiyoon arra dabeesni arra onnee Oromoo irra baasee tokkummaa keessan si keessa lixee si diige. Diiguuf yaale hin diigamne Oromoon alhamdulillah rabbil alamin. Hin diigamne nuti inni diige jeeti inni Oromoo salphisee xiqqeessee jeeti birdiifatee diriirfatee si gale ciisuu barbaade garuu Oromoon hin diigamne. Waan dabreerraa baratee tokkummaa keenya numaatu kaduru caalaa jabeeffanne wal arrabsuun keenya wal qooduun keenya walirra bobba'uun keenya daranuu yuunivarsiitii addaa nuu ta'e hagam takka wal qooduun hanga nama miitu walirra bobba'uun hanga nama miitu Oromoo caalaa nu caalaa kabaratanii jira hin jiru jechuudha. Mana barumsaa nuu taateeti garuu daranuu cimnee as baanee jechuudha. Daranuu cimnee as baanee. Wallagga keessatti ummata Walloo achi qubate fixaniiti Amaaraa dhume jedhanii gartee paarlamaa sii bobba'an tattaane. Walloo keessatti horii dila san fixaniiti amma deebi'anii horii Amaaraa dhume jedhanii azeemaan boo'u teessi takka abiin ibsa baasuu ta'a jedhu. Maaliif warri isin bakka buufattan bilisoome abiyyi irratti ibsa baasuun isaan biratti haraami. Bar wahuma addaa isin qabe yaa ummata kiyya keessaa fi alaa wahuma addaa isin qabe. Yoo ibsa baasan abiyyi irratti ibsa baafta alagaa wajji abiyyi komatta maarreba garuu alagaa caalaa beekin namni badaan si miidhu jiru nama kana namni si buqqisu jiru kasi godaansisu jiru ka gartee gaafii dimokiraasii Oromiyaa hanga jaamtu ka harkatte kana hunda kasi harkaa balleessu deemu azeemaa wajjin ta'e roodmaappii azeemaa fudhatee
namni gartee si balleessuu deemu namicha kana caalaan jiru beeku. Isarratti ibsa baafta, isarratti kana taata siin jedha. Egal ajaa'ibuma rabbiin nu qabe. Ajaa'ibuma rabbiin nu qabe. So saniifu ummanni keenya wanni beekuu qabdan wal malee waa takka hin qabnu mootummaas hin qabnu wajjiin taanee waloodhaan yeroon qabsooynu ammaa jiru. Yeroon walloo sagalee taanu ammaa jiru. Burjaajii adda addaa sifitu jiran. Waan adda addaa nuti ajandaa walloo kaafnaan mucaa qacalee ashiita san ajjeesanii ajandaan isaa dhufee. Hundaa'uu ni dandeenya. Walloofis sagalee ta'u, walloofis du'aayii godhu, mucaa keenya kanurraa kufeefis boollasaa daadhii naa guutu jenne isaafis sagalee ta'uu dandeenya. Saniifu jabaadhaa tokkummaa keessan jabeessaa anis walloo dhimmi walloo dhimma walooti. Ja'a gadi qabaa dubbadhaa ammaa soggii dubbatta guyyuma tokko iyyitanii dhusina. Haga deebii harkannutti, haga dhugaan saba sanii baatutti, haga ka buqqa'e bakka deebuutti, haga ka du'e gumaan bahutti, haga loon saamaman nuu deebi'anii hagataman nuu kafalamanitti. Sigale haga sirni nuti barbaannu nuu dhaabbatutti sagaleen teenya itti fufuu qabdi. Sigale itti fufuu qabdi. Saniifu ummanni keenya dhaabbachanii gartee ummata wallu anis wallu jechuu qabdanii. Sirni kun akka Oromoon gartee adda faffacaatee Oromoon bakka bakka dhumtu barbaada. Numaatu huccuurraa jijjiiree raayyaa ittisa isaa gartee gaachana sirnaa kana keessa naqee sigale gaachana sirnaa kana keessa naqee akka ummata kana sirriif fixan barbaada. An Oromoon namicha kana dhiiroo dur gaafa ijoolleetii hedduu namni cafaqe moo hijuma qaallichi Abiyyiijaan kun Oromoo irraa qabuun na dhibe. Sigale amma oggii ummanni walloo walitti iyyatee walitti dawwalatee walitti dirmanna jee raayyaan ittisaa idduu tana kute milishaan idduu tana kute sigale akka namni walitti chiyyaane shororkeessitootaatu gamana finxaaleyyiitu wanta ta'u jira jeeti asiisi dhawa. Namni eeyisaa walitti dirmata, eeyisaa walitti bobba, eeyisaa wal dhaga'e. Miidiyaa kanarra dhufeeti ay walloo miidhamu jira barjaa warra walloo sagaleen taane barka abbutaa walloo sagaleen taane yaa walloo bar kopha jirtaa siin jaa dhufe barichiisi jeesaati asiisi boochisa dhufeeti. Sigal lakki bagan ta'in jiin isa sagaleen ta'in kanaatu siina ajjeesurra sigale natti aanaa jiin akkasitti fashaleessi waan diinaas. Anis walloo itti mudda haga deebii harkannu itti muddu qabna. Itti aansuudhaan waboo fi dhaamsa qabna. Waboo dargaggoonni mana jiruu gayyaa'u yaa. Dargaggoonni mana jiruu isin yaa'u yaa. Isin ka ala jiru harritti ol yaatan hin jiru. Ani guyyaa gartee ijoollee taan haga tokko lukkuutti kennanii lukkuun sunu harkaa dhumte ma isiniifin fiduu ta'a. Lukkuun mootummaan nu kennite ni dhumte jaal lukkuun jalaa dhumte. Tokko lukkuu horsiisi janiitti kennanii lukkuun harkaa dhumte. Maallaqa haga hafe dubraan osoon janaan januuti lukkuun bishaan barbaaddi tajaajila barbaaddi harkaa qote. Hoggiinni waan godhe dhufu lukkuun hin jirtu. Amma kanaafis gana kophaa sagalee ta'uu teenya qiyaamumaan nu qabate ka lukkuun jalaa dhumte kanaafis. Osoon jennuuti kunoo mucaa qacalee ashiita kana ka harka kennatee abbootii gadaa dhagahee galee kana mana hidhaa keessatti araarsaa mardaasaa dhufee mucaa wajji haasee maallaqa gaafa bosona turte saamte fidii jeen jedha. Aboo ammaalla inni saamen jiru yaa bosa bakiyyaaf hin bahe. Ammaas gartee jaallanumaatuun na dawwallaan marroon dawwalee yaame jedha waan ajaa'ibsitti.
mucaa kana marroon dawwalee kana marroo fi shurrubbee fi mucaan kun waliif dawwalani wal beekani yaaboo bar marroon na yaame jenna marroon si jiisaatti hin dhaqinii jeen jedhan shurrubbee koottu anaan mootummaa sii dubbata koottu anaan mootummaa sii dubbataa jeeti mucaa kana namni janaajjanee galchee gurbaa shurrubbee jedhiinsa namni du'aaf saaxi kana gaaraarsaa mardaasaa wallee warra galee kanarraa maallaqa mi'eeffatee nuti hin beeynu mucaa dhufee mana hidhaatti gabbaasee maallaqa san fidii jeen maallaqa gaafa bosona jirtu saa hay boo maallaqni an qabu hin jiru fiigu gargaarsaan isinirra eeggadha mucaa cafaqaniiti sigale mucaa cafaqaniiti fuudhanii rashananii fuudhanii wallaahi yaa waboo qawwee marroon sitti hidhe darbitee galu jirtu wallaahi billaahi haqa gurbaa kanaa si qabu jira hayni gurbaa kanaa akkuma daawwit ibsaa dhamaase akkuma diyaaspooraa muufattoota biyya alaa kana dhamaasee gartee arra qaaneysee harka isaanii huddutti irraa muree waan dubbatan wallaalanii mana cufattee dulloonni daayibara hidhatee gartee asee yaa'u tokko daawwit ibsaa malee ijaa gurran qabdee tokko arra waan hidhatan wallaalanii miidiyuma kana fitti miidiyaa hunda telefoona chaarjara keessaa fixanii kana dawwalla please leave a message kana dawwalla please leave a message juma jaa gartee manguddoodhaan aboo kana zeemaan oromiyaa keessatti kursii harkatte isin akkami kursii dhabdan jennee gaafanna jennee tokkitti dawwalle manguddoon guutuun telefoona dhaamsitee jirti sigale khabiyya keessa jiru rabbiin du'aani gartee biltiqinnaatti kaasee adabu jira nama marroo kana gani khabiyyaalaa jiru garuu salphiseeti sigale nama keessa gadin deeman guyyaa dheeraa asii gullallee wanti gullallee tanat dawwalaa oolan gartee biltiqinnaa bakka buutu gullallee tanat dawwalaa oolan namni hoggii dhugaa harkaa qabu namni nama kana ganen wallaahi numa salphata mucaa san gartee shurrubbeen ittiin dhaqinii jeen marroon si jeesaa ittiin dhaqinii jeen duuti sun mucaa san irraa nafnee jechuudha ifiifuu marroo obboleessa sarraa dhorkee bineensatti ergee jechuudha inni hoggii maan nama kana galcha arraa baluun galchee hisaabni kiyya hanganaa deeninnatii oromiyaatti ergaa jechuudha maallaqni isaa akkaawuntii isa seenaafi jechuudha isa sanyii warra gartee gubbaa jiran san akka gaariitti tajaajilu jiranii jechuudha tanumaanu telefoona shurrubbeetu dhiyumatanaa shakkanii torbaan tokko deeninnatiin oromiyaa teessiftee boohee telefoona isaatu kaleessa fudhate jira shurrubbummaan sunu amma jala kaatee isaas tokkuma tokko warri marroo kana ganee dhumuu ta'a jechuudha yaa wabooti yoo wal dhabdellee wal araarfadhu malee yoo wal dhabdellee sigale wal araarfadhu malee wallaahi diina kanatti harkan kennatu jarri boojiyamtoota kabajaa boojuun beekan wayyaaneen boojiteeti gartee akka gaarii cafaytee akka harre cafaytee akka niitii godhachuu turte jara guutuu akkas isin godhachuu barbaadan akkuma ifiitaan san isin garuu abbootii gadaa waan jaan gartee dabelejantii tana dhageeffattanii galtan abbaa gadaa wanni ja'amun jirtu abbaa gadaa tuulamaa kadhiyoo tana filame san namni akka filamu baay'ata baase Shimallis Abdiisaati abbootii gadaa ta dhugaa dhiibee namni gartee akka qaallichisu moo ka godhe Shimallis Abdiisaati kadhiyoo tana goobana hoolarraa aangoo fudhate abbaa gadaa wanni ja'amun jirtu abbaa gadaa yeroo ammaatiif huccuu abbaa gadaa qabna malee nama abbaa gadaa ja'amu hin qabnu huccuu teenya tanallee rabbiin waa bilisoomsu sigalee viidiyoo jala huccuu abbaa gadaa tanallee uffata abbaa gadaa kanallee rabbiin waa bilisoomsu sigalee sheekoti wanni ja'amun jirtu sheekotiin hundi gartee kuun blacklistii keessa jira kaan isaa kondomineemii kadhatu sagalee waraabanii jiran sigalee kaan isaa ilmaan kiyya dalagaa naana qaajuu sagalee isaanii waraabanii jiran kuun matoo hayaadha isa ummata wajji nama zarafu jira abbaa amantii wanni ja'amtu jirtu sigal nasbe abbaate jettanii wanni jala yaatu jirtu wanti guutuu nasbe isiitiif dalagu jirtu sigal ummata keenya gurra isin calaw
mee ijoollee qeensii ta milishaa taate ni garte? ijoollee sheekaa taraayyaa ittisaa deemtu ni garta? ijoollee sheekaa ta milishaa taatee duute takkallee ni garte? cuftisii barumsaaf biyya alatti oofamti jechuu akka ijoollee qaadiree. wanni sheeka jedhamtu jirtu, wanni ustaaza jedhamtu jirtu, cuftisii bitamtee jirti, takka ta nagaya qabdu jirtu. maqaash ustaadota tokko tokkoon yaamuun nan barbaachisu. dila ati gartee manzuumaa isaa gartee makiinaa keessa kaattee deemtu kun hundi matooyaadha. warra bitame kana gartee abbaa gadaati jedhanii qaadiree dabala jantii isin gad erganii, haadha siinqeeti jedhanii dabala jantii isin gad erganii, tana amantaniin galinaa kunoo warri har'a adaamatti mojotti hidhaa jiru, adaamatti hidhaa jiru. abbaa gadaa bayyanaa sanbatootiin jaami abbaa gadaa sigalee goobana hoolaa sanitti waraqaa barreessee jira. arra isin hin maxxansineen baatii lama duraan isin hin maxxansi. OMN irraa dubbatee ture screenshot godheetiin guyyaa OMN dubbatu walitti hidhee guyyaan an isin email laala OMN irra dubbatee jee post isin godhee ture jee sigala. arra mi kunoo jaawar Muhammadillee nama dubbatee rabbi umurii isaa dheeresu. abbootii gadaa wanni jedhaman hin jirtu. abbaan gadaa kadhugaa bayyanaa sanbatotti irraa booda tuulamni abbaan gadaa kan qabu. nuti Harargeen duraanuu abbaa gadaatu hin beeku. sa abbaa iddumaanuu hagaafii na ta'e abbootii gadaa taan amanni isaanii numa dhumata. kaitu abbaa gadaa haaraya jijjiirame, ka Gujii ni jijjiirame, ka Booranaa ni jijjiirame, ka gartee Wallaggaa ni jijjiirame, ka Tuulamallee dhiyootana jijjiirame. abbummaan gadaa Harargee ka Faranqalloo tokko yoom jijjiirame? keenya kana barrisaan dhumu baraka keeysanii fi baraka igale saniifu wanni abbaa gadaa jedhamtu hin jirtu. keenya Isaayyaas hin jijjiiramu sigale. so saniifu wanni abbaa gadaa jedhamu hin jirtu. wanni isin amantanii galtan hin jirtu. arre waajjirri abbaa gadaa ibsa gaddalleen ibsan. mucaan arra du'e kun ka arra mana hidharra shaname kun isaan amanee gale. silaa ibsa nama nuti galchine, nama ifirraa isin dhoorku kan nuti galchine nu jalatti ajjeeftan jedhanii silaa ibsa gaddaa ibsachuu qaban. ibsa gaddalleen ibsannee jechuudha. ibsa gaddalleen ibsannee. yaa ummata kiyya, yaa wabootii hin dogoggorin. nama shayxaanaa wajjina gosheet godhee waliigale rabbiinuu shayxaanaa wajjina goshee godhee waliigaluu dadhabe. rahmata sarraa darbe shayxaan. ati bar nama rabbiin na goshee godhee abiyyi gogaa namaa uffate malee keeysisaa shayxaana. ani sirritti namicha kana guyyaa tokkoon beeta mangistitti hiraata afeeramee ijaan arkee wajji taa'ee nyaata nyaata. guyya sumaan iskaan godheen achi bahee waan hin jaala kiyya taayye dandaa kan mahidhe jiru kanatti hime jaalli kiyya gaaf tokko seenaanii dubbate. jaalli kiyya ni dubbate. isa okkeeni sirraa waanaan jeetuma gaafas ta isaa tanaatti jira mahabbaani. namni keenya beeytaa waan takka hoggii jaalate rakkina siin arku. rakkoon nama keenyaa guddoon nama tokko hoggii deeggaran rakkina namni sun qabuun beekas. annamaan deeggaru kana hunda rakkina inni qabuun beeku. takka takkatti hin beeku. qabsaawota Oromoo haa ta'u kan Oromoon irra qabsooytu haa ta'u sigal hoggiin rakkina saniimu ay dhiise inni bakka san hin jiru. bakkuma sanitti arkiru deebi'aa mata beeka booda. so nama akkasiiti gogaa ilma namaa uffate malee wallahi rabbiin hin siixaa. shayxaana jechuun maali ni beektaa? nama dhiiga namaa gannaqu, nama ajjeesu,
nama jiidha namaan qabne nama qalbii goggoydu sigale kaduuti ta'e isa gammachiiftu karakkinni kee isa bashannansiisu kabuqqa'uun kee isa gammachiiftu sigale kan namni gudeeda miskiinni boohuun isa gammachiisu sigale shayxaanni kana caalan jiru jedhu nama aangoo fi malee ati duutee jiraattee dhimma sin qaban nama Lammaa Magarsaa ka aangoo isaa dabarse biyya alaa tana hundatti dawwalee Lammaa Magarsaa shane deeggarajee dalagaa UN irraa ariisise UN nama riphee lolaa deeggaru wajji hin dalaynu deem jettee dalagarraa ariisise Lammaa mana galche akka jaartii ulman mana taa'u jira Lammaa kursii akkas fakkaattu san isaa dabarse irra wachar macarrashaa wasakha yoo namni wasakha qabaate wasakhaa jechuudha if malee if qola Oromoon jettu sanii if malee nama kanan beeku if malee nama kanan beeku kanaatu biyya qabatee kanaatu gartee dabalejanti abbootii gadaa jaarratee isinitti ergu jira abbaa gadaa jettanii zinnaara keessan lafa kaayyattanii akka leencaa barooddanii akka harree dabaddabamtanii mataa akka bofaa isin cafaqanii isin ajjeesan mee jaallan keessan khagale eenyuun lubbuun jirame shanyii fi shurrubbeerraa ka hafe mee waraanni dilli gale sun eenyuun lubbuun jira har'a hagi lubbuun jiru mana hidhaa jira kun cafaqamu jira kuniif jibbeeti gaaraddache saniifuu sirni kun sirna sii ta'uu miti arramaarreen biyya bulcha jaa warri faayidaan qallabni saffaramuuf sigale warri qallabni saffaramuuf arra gartee maarreen biyya bulchuu jechuun maal jechuun nagaya buusuu jechuun mootummaan barammoo oduu hima ta'e bakka akkasitti shaneen nama jeese bakka akkasitti fannoon nama saame sinja bakka akkasitti shiftaan nama jeese mootummaa kana to'achuu qabu gartee mootummaa moo eenyu inni ka oduu himuuf aangorra dhaqee sigale aangorra dhaqee naa himaan saniifu ummata kiyya wanniin isiniin juu laal kuni waa mootummaa miti rabbuma qabnaa kanaaf waa mootummaa hin jennu rabbuma qabnaa kanaaf waa mootummaa hin jennu akka rabbiin beeynu akka waaqaan beeynu haadha waaqoo naan jaa jette jaa akka rabbiin beeynu malee kanaaf waa mootummaa hin jennu kanaaf waa mootummaa hin jennu kun shiftaa gartee wal ijaartee gartee dogoggoraan qabsoo Oromoo dhuftee Oromoo balleessuu jirti jechuudha saniifu waboo dargaggoonni nu isin gayyaa'u yaa wanni isinitti ol yaatanii jirtu wanni isinitti ol yaatanii jirtu itti aansuudhaan obbo Daawit Ibsaa arra ibsa tokko baase yaabo bar Daawit Ibsaa kam ta'e ni beektaa biyya teenya wadaaja jedhaniin biyya teessan hin beekani nama osoo rabbi kadhatu yoo wadaaja keessa dhuufe halkan san jimalleen ittiin tolu suuta quluusaa fudhatee laal hunda gaaram hunda mana maxxanee kee galeera Daawit Ibsaa akkas ta'e Daawit Ibsaa Jaawar Mahammad irratti ibsa baasisiisee Baqqalaa Garbaa hunda kaafaa'uun akka firraa dhiibdu godhee Baqqalaa Garbaa hunda gartee dhiibsisee biyya alaa sana baasee gartee kaafaa'oo diiguu barbaade dhaaba beeki Daawit Ibsaa diinni isaa dhaaba Oromooti malee diina Oromooti miti inni diina Oromoo irratti hin xiyyeeffatu yeroo kamiyyuu dhaaba Oromoo nama jabaa Oromoo sigale ka gartee xiqqoo mataa ol qabate ka Oromoo kanarratti xiyyeeffata jechuudha Jaawar Mahammad gartee aabaa'oon seena jedhainaan lakkii nuti isin barbaannu jee waajjira tolchisiifatee waajjira gullallee kana kan saapaphuun irra dhaabbattu kana Jaawar tolchee maallaqa baasee hayamma miseensana godhaa ennaan noo jee Jaawar aarasaniin dhaqee kaafaa'oo seenee kaafaa'oo seennaanii jala dhaqanii mararaa janaajjananii sigale
gurbaan kun dhaaba sirraa fudhachuu deema dhageettii isaa qaba kunoo nama dila isa jala yaa'u garta sigale dhaabuma kanaa sirraa fudhate janii jaarsa waswaasisiisanii jaarsi akka baqqalaa fi jaawarillee firraa dhiibee maal ta'u godhan amma ifarkeeti kaafaa'oon miilarra kufee jaawar araarafatee sigale daawwit ibsaa jechuun laal namni qabsoo oromoo tana laamsheesse nama kana firoomaa shoo gidee kana arra ibsa inni baase filannoodhaan gartee deebiin ummataan dhuftu haya maaliin dhuftire afaan qawweetiin dhufti afaan qawwee dhiiraa harkaa qaba duraan eenyuu filannoodhaan abiyyichi haasan siinje filannoo qofaan jijjiiramni dhufu hin jiru ati bar salphata bakka bar azeemaa simoo bar oromiyaa keessatti ezeemaa simoo bar bakka ezeemaan caffee oromiyaa seentetti namni tokko aboo azeemaa firraa dhoorki daawwi mee dhiira sii dhiira jedhani abiyyi ilma kiyyaa abiyyi naa amanaa abiyyi kursii siifiin kenna jee teessoo 30 sii kenna jee amanaa jettee manguddoo daa'ibara ayyaa biyya alaa tana marorra bobbaasuu turte mucaa halkanii guyyaa taa lakkisaa taa ni qaanoytanii taa sigale osoon isiniin juu sigale arra salphattanii maraataan ati kanaadaa kaayyattee miidiyaa irra keeyse dhugubatti jiru sigale kaafaan cumaa kaayiroo fiddee ati kanaadaa kaayyattee dhugubatti jechi qabsaa'ota marroo irratti halkanii guyyaa marroo xiqqeessu jireenyaa xiqqeessu ijoollee gartee kutattuu tana ta gartee haga danda'etti oromoo hidhachiifne humneessineeti gartee oromoon qawween gabroomte qawween bilisoomsine jettee yaatu tana barfannoo wal ta'anii sindoo ta'anii maarre ta'anii mitirqishoo ta'anii ati hoo maal taate yaa bineensa mee maal taate ati bar nama oromoo buqqisu oromoo gudeedu oromoo boochisu taate barifiu sanii wajji oromoon bara amata 5 akka boochu laayiseena kenniteef hayyama kenniteef amma eega mucaan xibbi si taphate Abiyyi Ahmed bagatti taphate aboo Abiyyi wallahi salaamtaan sii kennatan irratti wallahi xibbi dullacha kana bagatti ammallee kasumatti taphate takkitti tana laal goolii zeetaan alatti galchite zigal bakke ezeemaan caffee oromiyaa seente lammii beenyaati fi yaazoo kaba aboo yoom salphatta araarsoo biqilaa salaaftaan sii kenna ummata oromoon burjaajeessin ammarroo sin barbaadu abaa'os isinii dhiise ana biyyi wajjin dalagaa jeeti ibsa baasee chibee dhiira laalme ilmoo qulqulluu garaa qulqulluu kun ammoo coraa sabboonummaa uffatee coraa abaa'oo uffatee sigale biyya alaa tanatti gartee nama ijoollee tana deeggaru hunda gartee tokko manarra yaa'anii telefoonatti dawwalanii woboo tana taan jalaa galchanii sigale abaa'uun ganaa filannoo seenuu deema kursii hangan harkachuu deema nuti biyya bulchina ilma keenyaa biyya bulcha maarree keenyaa biyya bulcha zifti arree zeemaa si taphatee ummanni oromoo akka IPP nu himtetti si filachuu didanii ezeemaa filatanii ezeemaan caffee oromiyaa seenti sigale amma ezeemaan ganaa hiccitii oromoon mari'attu hunda caffee oromiyaa keessaa fuuteeti gabaasa karaa maaraa ol galchitii jechuudha sigale kun ammoo ibsa baasu waan baasu wallaaleeti albaatiin daawwit albaatii kun waan baasu wallaaleeti filannoo qofaan filannoo si haa dhooru sigale aboo nu qaaneysee bar jara keenya rabbi sodaadha ni qaanoyne bar abaa'oo xiqqeeyse qaallichidii bar sigale abaa'oo xiqqeeyse bar rabbi sodaadha maqaa abaa'oo maqaa kabajamaa kana qabatee ezeemaa moo'uu dadhabee bilziqinnaa moo'uu dadhabee bar sigale
أبو بقى سلبت هذا حاجة نما سلبت حاجة قبساوة أورمو سلبت الدديدة بجالا خنت مش أمرو خنا قرتي دلقا أوركتي اتساقالتي فقادات تجارتي فقادو تجارتي ميتكشو تجارتي حاجة قرتي جولي تنمراجتي برجاجيسيتي منقدو سمالي إجا قرن قبني قرتي تمنزرانا قتي أريدو تكا بيا ألا تنخيسا سيقالي اتقرتي اتقدستي سيقالي منقدو منزراتك اتقدستي قربا خانا قرتي بيا ألا تنا ديقر سرور كتي حركة لما ولدتي يتي سلاتي أبي كنو برباد ديم سيقال مكا أباو قدو خانا فوديتي إزيمان شافي أوروميا سينتيتي إزيمان بر أوروميان ديغمو قبدي وان هوغنا إزيمان إرانفتنا دكتور برانو نقاتي بيكدا أورومودان إثيوبيا را إيغوف قبسو سيني نمجي سيكدا ماليف قبسو سينتي جدنا أورومودان إثيوبيا را إيغوف قبسو سيني نمجي إيتو شافي أوروميا سيني داود دكانا غرو إتي دكانا إيسيتي أبي أبو خنر الشيطان اللي زينجو أبي مجيتي مقاقيتي سيا سيقال إتي تبعتي good job أبي والله سلامتان زيغنا خنرت إتي حريت ديم درقو مجيني بر بايتا هنده باسيبي بايتا هنده باسيبي ديمي درقو مجيني مينم نمانو سفلتو يوغر دكوان نمني إسا ديسيتي إزيما فلتي إزيما هنوما إزيماتو شافي أوروميا خيسة تاج آباؤون وبون على آباؤ والنجا منجرت آباؤ والنسيم بكمتو ددان قوتمان دانغا أوروميا خبتشي سود ديغا أوروموتي باچو دي سود أورومو رتي أرارمان قبدو آباؤون نما أورومو ميدو نما أورومو جيسو رتي أرارمان قبدو آباؤون آباؤ واني نمني جالتوف تنافي آباؤ لكي نما فتاتي أنانغو مناقودا لكي خرسو مناقونا نما فتون هلالي أورومو بوكسون هلالي نماتو أصون نمانو بوكسان جين إفيفو مسينسو تساني أكا دينينتي أوروميا خيسا غلني أورومو بوكسان شفيروتي هرارجي خفتشي سيسي ورفقدان أججو خنامي شفتا فكاته أرسي خبوكسو جرو ورانا فقداتي سيقال واللقخا أمتا ميكا قوير رايخي أكا غرتي قبروم تقود سيقال ورانا فقداتي سيقال كان جيتشو لالان نميتشك آنوا أكا نتغرتي مكا آباو سنيلك آنيسي أرومو الليك آنيسي نمني إزيما موچون دندي أما مو إبسا جنو إبسا بافنا جيتي وان باسو والله تشابان وان باسو والله فلنو قفان ديمقراطي مالين دو فري ديمقراطي جو فلنو يندو أفان قوي تندو فقا دران ستيم نمي أبي أفان قوي قفا بيخا جن مي أتكمو ميديا سيفي مسنسوني خيتي لين أكمو ميديا إجالالو دنديسا نادتني مال جتني في المات ديمقراطيتي ويالابان أورومو القبمتي نما دبلا ما في ويدي فتي دبلي سما أوروموتي ماري قال لي دوفانا